jirtanii? Ani nagaa kooti, nagaan na bira jiru akka isin biras jiraatu abdii qaba. Eshi, dhiira jaalate tokko akka irra caala inni si jaalatuuf maal gochuudha qabaata kan jedhu hojii ilaala. Inni tokkoffaan, yoo isa waliin jaalala jammarteetiin hin jette, hiriyoota kan kee ofirraa hin fageessin, maatii kan kees ofirraa hin fageessin. Maaliif jennaan, jidduu keessan lamaanitti guyyaa tokko wanti tokko yoo uumameetiin hin jedhe, wallaluunii waan dandeettuuf isaa jaalate saniin akka wanti martuu nama tokko hojiin deemu hin dagatin jechuudha. Kanaafuu ati gaafa san isa qofa baratteet ni jirta. Hiriyoota kan kee kan duraan jaalattu isa argattee jennaan ofirraa fageesseet ni jirta. Maatii kan kee kan waa meeqa siif raawwatanii sitti ifaajanii hanga har'as wajjin jiraataatiin turan isa argattee nan ofirraa fageesteerta. Gaafa isa wajjin walitti makamteetiin jette, isaan dagatteet ni jirta. Achii booda himmootuyyuu maaltu sii mudata? Osoo isaanuyyuu walaltee hin jette, kophummaa sitti dhaga'ama. Ani bakka adda ta'eet ni jira, ani homaa hin qabu jettee akka sitti dhaga'amu si taasisa jechuudha. Yaadni kun himmootiyyuu waa baay'ee sirra geessuu danda'a. Kanaafuyyuu ati maal gochuudha qabaattaa? Ofirraa hin fageessin hiriyoota kan kee kan duraan jaalattu, maatii kan kee ofirraa hin fageessin kan duraan jaalattu, akka nageenya sitti dhaga'amu muuf jechuudha. Kanaafuyyuu shamarreen baay'een yeroo dhiira jaalatu tokkoon wallalteetiin hin jettu, maaliif maraachuudhaaf yookaan himmootiyyuu akka wayii taateetiin hin jettu, isa bichaa baratteetiin hin jirti. Isa malee namni biraa itti hin mul'atu jechuudha. Kanaafuyyuu please, wanta akkanaa kaniin hin raawwatinaa, miidhaa isinirraa gaha jechuudha. Kanaafuyyuu ati maatii kan kee wajjinillee waliigaltee qabaatte, inni irra caala si jaalachuu danda'a. Hiriyoota kan kee yoo ati irraa waliigaltee irra caala qabaatte hin jette, inni si jaalachuu danda'a. Maaliif jennaan, namni nama hundaan akkanatti waliigalu kun akkamii warra isii akkamitti jaalatti jedhee si haasa'uu danda'a. Garuu ati isa tokkicha qofa qabattee hin deemte, uf, ana bichaa jedha yeroo hundaayyuu, ahaa, harkatti galfadha jedha. Gaafa kana maalinni inni kan asabu waan biraati. Inumaayyuu waan akkanaa kan hin raawwatin sin jechuu barbaada. Akka inni si jaalatuuf warra kan keetiifis hiriyoota kan keessa jaaladhu, boota qabaadhuuf, boota jaalalee kan keetiifis, kan warra kan keetiifis, hiriyoota kan keetiifis boota qabaachuudha qabaattaa jechuudha. Martuyyuu jaalala keessatti boota qaba, ofirraa hin fageessin sin jechuu barbaada. Eshi, inni lammaffaan akka si yaaduuf yeroo kenniifi. Eeyyan, akka si yaaduuf yeroo kenniif jechuudha. Maaliif jennaan, uyyuu keessattuyyuu yeroo silkii inni si dawwaleetiin hin jedhe, yeroo masaa silkii daddafteetiin message isaa deebisaa hin oolin, ammuma amma itti bilbilteetiin eessa geette, maal taate, akkam taate jetteen itti barreessaatiin hin oolin. Kun immoo akka inni si hifatu si taasisa jechuudha. Akka ati isa malee dalagaa hin qabne tokkotti waan inni si assaabuu danda'uufi indaa'uun jalaa badiiyyu jechuudha. Yeroo tokko tokko silkii kan kee cufadhuuti. Yoo kana himmootu akka inni irra caala si yaaduu fi bootaa siif qabaatu taasisuu danda'a waan ta'eetiin hin jedheef. Kanaafuyyuu ati himmootuyyuu maal gochuudha qabaatta? Jalaa badi yeroo tokko tokko jechuudha. Jaalala keessa yoo jirtan nama isin gorsu isin barbaachisa. Wanta akka maatii yeroo ammaa kana keessatti dhaloonni ammaa kun ofirraa fageessa yeroo jaalala keessa jirutti jechuudha. Garuttuyyuu maatiin keessan isiniif wabiidha jechuudha. Osoo namni sunuyyuu isinitti balleessatiin hin jedhe, itti gaafatamummaa keessan kan fudhatu isa maatii keessan ta'uu hin dagatinaa jechuudha. Hiriyoota keessan ofirraa hin fageessinaa. Nama bar nama akkanaa jaaladhee, inni amala akkanaa qaba, amala akkanaa qaba jettee itti himtu tokko si barbaachisa. Yeroo ammaa kana keessatti haadha fi abbaa kan keessaniyyuu yoo mari'attee hin jette, wanta tokko rakkoo qaba jedhee hin hassaabu. Maaliif jennaan, maaliin marii qabuun ajaa'ibu jedha. Kanaafuu iyyuu akkasii isin jedha, marii qabaachuudha qabaata. Jaalala kan kee keessatti nama mari'attuun tokko hiriyaa tanteettis haa ta'u, warra kan keettis haa ta'u jechuudha. Warra kan kee keessaallee nama tokkicha yoo ta'e isin jedhe, nama waan inni isin jedhe itti himattu wayii, nama si wajjin jechuudha. Een, inni kun nama gaariidha, osoo akkana goote isin jette, akkana goote isin jedhu si barbaachisa jechuudha. Garuu kophaa kan kee murteessitee isin honta maraa kan raawwattu kan ta'u kataatu, miidhaa guddaa sirra gahuuf deema. Maaliif jennaan, kophaa kan kee murteessaatiin hin jirta jechuudha. Ati jireenya kan kee keessatti warra kan kee ofirraa fageessite wanta ati murteessitu, gaa'ilas haa ta'u, wantuma kamiinuyyuu, kanuma ta'e kamiinuyyuu, yoo isa wajjin illee wantuma tokko raawwachuu heddeetiin hin jette, warra kan keetiin mari'achuudha qabaatta. Ani ebaluun mari'adha, abbaa kan kootiin osoo mari'atiin waan akkanas hojii raawwachuu hin danda'u jechuudha qabaatta. Maaliif jennaan, inni illee ahaa, warra ofiitiif bakkee guddaa qabdu siin jedha bakkee kanatti jechuudha. Kanaafuu namni warra ofii kabajeetiin hin jedhe eenyumaanillee jaalatamaa akka ta'eetiin hin jedhe hin dagatina. Kabajaa warra keessanii gadi hin buusina, please. Yoo isin kabajaa warra keessanii gad buustanis, kabajaa isaanii Rabbiin dura ol qabeetiin hin jira waan ta'eetiin hin jedheef jechuudha. Inni sadaffaan himmootuyyuu akkuma isaan wal barteenitiin hin jetten jecha wanta hundaa eshii hin jedhiniin isaan jechuudha. Eshii hin jedhiniin maaliif jennaan yeroo wanta hunda eshii jetteenitiin hin jette akka qubee qubarratti bakkee fedhe siin deemuu danda'a waan ta'eetiin hin jedheef ofitti amanamummaa qabaachuudha qabaatta wanta hin taane himbi jechuudha qabaatta jechuudha. Himbi osoo jechuu dandeettu eshii yoo jetteetiin hin jette ati tuffatamtuudha gaafa san jechuudha. Kanaafuyyuu ati himmootuyyuu bakka itti of jaji jechuu kan koo osoo hin taane wanti hundinuuyyuu suuta suuta jechuu si barbaachisa. Maaliif jennaan jaalala keessa reefuu seenteetiin hin jette waan ta'eetiin hin jedheef jaalala keessa yoo jirtutti wanti kamiyyuu miidhaa ta'eetiin sitti mul'achuu dhabuu danda'a. Garuttuyyuu keessa seenuun salphaa yoo ta'u garuttuu keessa bahuun baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Akka of dhabdu beeki yoo amma of qusachuu baatteetiin hin jette wanti hundinuuyyuu yeroo qaba hin daddafini. Itti hin daddafin jechuudha. Wanti martinuyyuu yeroo ofii eeggatee ta'uun isaa waan hin oolleef jechuudha. Akka inni ifaajee si argatu taasisi. Akka inni ifaajee si duukarra fiigeetiniin akka ati barbaadamtu taateetiniin jette itti agarsiisi jechuudha. Hiriyoota kan kee wajjin ooli jechuudha. Maaliif jennaan isiin tun nama baay'eedhaan barbaadamtuudha jedheetiniin gaafa kana si tuffatu si kabaja kabajaa siif qabas. Kanaafuyyuu ati himmootuyyuu akka inni sitti ifaajee si duukarra fiigeetiniin si argatu taasisi. Maaliif dhiirri waan itti xaaraniitiin hin argatan jaalatan malee waan akkanatti ofii isaatiin deemeetiin waan mara ishii akkasii karaa itti baate naaf ta'a akkana jedhamu kun hin ta'uuf jechuudha. Wanti akkanaa hin ta'uuf kanaafuyyuu akka atillee ofitti boontuufi ifaajee akka inni si argatu taasisu jechuudha. Inni arfaffaan immootuyyuu jaalala keessatti waan barbaaddu gaafachuu hin sodaatin jechuudha. Waan hundaayyuu gaafadhu yaada kan keessa ibsachuu hin sodaatin waan yaada kan kee itti ibsachuu qabaattu itti ibsadhu jechuudha. Itti ibsachuu dhabuu yookaan immoo sodaachuun kan kee ofitti amanamummaa si dhabsiisuu danda'a waan ta'eef hin jedheef osoo wanti tokko siif hin taaneyyuu naaf ta'a jettee yeroo kan fudhattu kan ta'u ati fakkeessiteeti malee jaalatteeti miti jechuudha. Kanaafuyyuu ati nama ofitti amane ta'uudha qabaatta. Jaalala keessatti waan barbaaddu gaafadhu wantuma hundaayyuu jechuudha. Eshi inni shanaffaan immootuyyuu dhiira san waan jaalatteef itti himi. Dhiira san waan jaalatteef itti himi. Maal akka isaa jaalatteef hin jette eenyummaa isaa maal akka isarraa jaalatteef hin jette itti himi. Maaliif akka ati isa jaalatteef hin jette yoo beekeet hin jedhe baay'ee das jedha. Innillee ofitti amanamummaan isaa akka das isa jedhu taasisa waan ta'eetiin hin jedheef jechuudha. Kanaafuyyuu ati itti himuu hin sodaatin duubatti hin deebi'in jechuudha. Inni jahaffaan immootuyyuu dinqisiifadhu yeroo maraayyuu akka inni adda ta'eetiin hin jedhe akka isa malee jechuudha. Namni isa malee ani siin gargar yoo ba'e du'uu ani siin gargar yoo ba'eetiin hin jedhe lafti tun maali akkas naan haa taatu ani hin danda'u siin gargar ba'ee jiraachuu never wanti kun ni soba. Wanti kun ni soba ati lubbuu kiyyaa as si dhabuu si dhabee bishaan hin dhuguu as si dhabee akkas hin ta'uu jechuun soba jechuudha. Soba ati isaan gargar baatee jiraachuu ni dandeetta. Inni kalee kan kee yookaan onnee kan keetii miti jechuudha. Kanaafuyyuu waan dhugarratti hundaa'e tokko dubbadhu yeroo hundaayyuu yoo isa dinqisiifadhu siin jedheetiin hin jedhe. Yoo isa dinqisiifadhu siin jedhu uumamaan wanta isaaf kenname tokko wanta uumamaan isaaf kennamee fi dandeettii isaa dinqisiifadhuuf malee ati barrama akkanaati ani osoo si dhabeetiin hin jedhe hin jiraadhu addunyaa tanarra wantoonni akkanaa wanta soba ta'eedha. Numartinuyyuu kan beennu jechuudha. Kanaafuyyuu wanta akkana akkana kanarraa fagaadha isin jechuu barbaada. Garuu dinqisiifadhuuf maaliif akka isa jaalattee fi eenyummaa isaa dinqisiifadhuuf jechuudha. Wantuma ta'e qaama isaa keessas haa ta'u yookaan immoo dandeettii inni qabu dalagaa isaa irratti yoo ta'eef hin jedhe wantoota akkana akkanaa kanneen dinqisiifadhuuf malee bakka ani si ala jiraachuu hin danda'u lubbuu kan koo akkasiin kan koo kuni waan sobaa waan ta'eef hin jedhee fi irraa of gabaabsaa isiniin jedha. Kana fakkaata ture waan dhaggeeffataniif galatoomaan nagaan naa turaa isiniin jedha.